Yonnarra gorellee halli naalum fedhe. Sigalte haa baannatu akseen baannate. Akse. Ee gabboo. Ee halli naalum fedhe. Ammoo horii gogeessaa arsa deessu. Gaaf horqa'ee tiyyaa horabbootii akkanum dhufan. Gaafa wal argii akkanum dhufan. Akkanum baannan. Nu gogeessaa ta'u gaafasillee. Arallee immoo namni baannatullee illa baannati. Taan hanqara ta gargar hin baamne jaanu naa fuudha jedhe. Hajaarso daarii gudeet jira waaqilm kenninaafi akreefu eebbinneefi hajaarso boruu qara baannadhe. Adulaa shanan taan kiyyaawwat jaanu la baannadhe. Wora yoo an dhawa yakkee dhibaayyuu yak tan yakkitnaan jedha yoo ani yakkin wanni faroo dhibi hin qabdu guutaa booran hin guuta lafin guuta naa fuudhaa na dhala. Naa kennitani? Eegine naa kennitan galaati karaa baanaan gammeen hiyyeetti sadii tabbootii jiru sadii sadeen jaanuu waaqa kaayi. Tak. Lammeesso. Lammeesso waan amma abba gurreefu jedhu. Gaafa liban jaldeessaa gammeeyyeetti jedhanitti liban jaldeessaatti lakkisanii dubbiin gaafas warra qaalluu harkaa baate guyyaa sun. Guyyaa sun cufu dubbisuullee namni baasaan. Namni baas. An. Ta gaafa duub gammeeyyeetti jedhanitti liban jaldeessaa kun lakkisan jedhan. Takkumaa boorana keessa hin jirtu takkumaan dhumu. Wanni an jettana waan sila hin jirre jechuun malle. Jechuun malle an tanaaf jedhee deebisa. Duuba nagaa qabna. Gogeessa. Gogeessi hamliiban jaldeessaa hajaldeessi liiban kaarii rogeedoo haguyyoo boru ingileeti. Haliiban jiroo addaa kanuma gogeessii kanuma gogeessii warri walirraan fedhatillee gogeessuma kan warrum qaraa gogeessi kana dhalee dhacha. Warri kulleen lachuu gogeessa kanallee haayoo qaballe galata qaballe. Mata wanni reefu dubbatan sulleeni eegi rogeedoo booranii karaa baddaan gallillee waan jira. Ammoo eegi jaldeessi liibanillee booranii hun balleetti odaan bulu. Yoo taarikii gogeessa kanaa dhoomne taarikiin gogeessa kanaa taarikii dhiyaatumi. Dhageetta eegi eegi lub liiban jaldeessaa nadhii liibaniin namni hin bulu. Eegi jaldeessi liibani harfuluu booranii baay'ee achas hin deebi'u. Malka waldaatiin hin taakin. Ani waan nama fuudheefi dura beenni nu labaannate sila daran leen fuune wam taarikii jaarroo tattana ta warri hin jirre seenaa gogeessa kanaatiif fuudhe. Adulaa gogeessa kana adulaa jahan am sadii tatee teetti taana sadiitti hin jirre sadeen hin jirrellee keessa nami arrabi kiyyiganni torbaatti odaa bulaan jedhiniini jaldees borbor qofa warri kun sadeenuu jedhee yaame jedhee ganni torbaatti odaa bulaa abbootiin teessan akkan seena qaba akaakuun keessan akkan seena qaba seena duranaatii isinii olaantanii lafti nagaa liibanii gara odaa bulaa jedhee. Bari suni bar warri armaloon oofatee wayaama qallabataa bahe. Bar sun odaa dhaqaa liibanii bulaa. Tana ilma sanii olaantii akaakuu ol isaantii akaakuun keessan akkan seena qabaa abbaan keessan akkan seena qabaa. Eegi jaldeessi liibani adoo booranii dhaggeessitti hin fuudhini guyyoo gobbaa baran fuusisan kagadaa hagam jidduu badde. Yoo seenaa warra kana lachuutuudhaani seenaa warra kana lachuutu jajjabaa adula ammoo wanni booranii baannate nami akkuma inni namni firriseemni namaa baannate. Warri areerogee doolleen nuu gogeessi keena nu bareerooti. Ala kee bufuneellee akireefu mucaan isaa xiqqaan sun jedhe akka malee nu jaalata akka malee wal jaalannalle. Haa taatu immoo liibaan jaldeessaa duraan nu firri. Akka soddaa garboolee reefuu baanu deebanuu dayyuu baasoo taqa'ee guyyoo godaanaa dambituun hin dhumne karrayyuu liibanii jaldeessaa hin dhufe. Dhiiroo namni dhufee fuudhani maal jennee wal gaafan. Kun jechi gurroo reefu jedhe kana an tanaaf dubbitan fuudhe. Ee tanaaf fuudhe. Isi abba fuudhe abba namaa dhufee baannatani nu deebanuu gos tokkooti laanuu dhufe waaqa kadhannaaf jennee waaqa kadhanneef. Yoo amreef waaqi si kaayin jennellee waan qari jenni jedhe. Nam lamaa waaqi yaammatanii abbatii diidan naan jedhe tokkumaa yaammatan jedhe. Ani warqatuu juloo deema. Ana warqatuu juloo deemtuuf warri mulooni adulaa mucaa jaarsoo waaqu na baanna. Adulaa kaan mucaatii dareeru. Ani warqana rifanoota warqana aggan dhufe. Jennaan jaarsi waan aniini adulaa qarwarraa warri na baannase. An jaarsi na jaalan. Abuyya guyyoo boruu kanu. Ab jaldeessi jilo borbor kanu. Abbati diida kan gaafa lubii boruu guyyoo ol galu. An soodduu abbooti na warri durgal namni beekum beeka. War sun cufayyuu karaa yaa'ii hin galin na durgal. Jennaan muloon na kadhatte haraqe nar dhaabdee mijuu nar dhaabdee muloon na kadhannaan abbati diida gurbaa. Beek nama lamaa waaqi yaammatanii jedhe. Inni waan an qara walleensaa waaqi yaammadis. Ani irraa tuula naa guyyaate walleensi inni nu turquuq warraatiin an kadhanne asum muloo kadhadhu waaqa. Duumriiroo nu taaba dambituulle ahuftuu irraan garri. Adulaan iba jaldeessa jechi kadhaan sirrimne qara waa kadhanne. Adulaan jaanu waaqi nuu kaayinna. Tamulla qaaya liiban jaldeessaa nuu fuudhaa nuu kaaya. Amma isu kunini dheeraas eena namaa namni dhahuu barbaade yoo seenaa dhawanii yoo namni hafi dhaate waan kanama tuquu kan fakkaatu namuullee tuquu kun barbaade namuulleen keenya. Agurbaa malichaallee karaa irraan gora. Durattu haali ilmaan qarafu lachuu ilmaan ta'e lachuu nu madhan. Nam dhalanii silaafuu aniini gabaa malichaalee dachaanii fi akkuma namni dhalate tokko tokkotti kan qarafu huune baanannee gaaf nu baanannee boo inum jira abbaan sullee eegisuun kan daggala malee qara walum du'uriyaa eegi tokko an daggale haan gadhiisanii an gulte malee sakki biyyirraa hin dhageenye hamu'a ammina leelle lakke lachuu ilmaanum ta'e olumaan dhale olumaan dhalanne nana amu galata hawaasa sunillee warra gorreef hin qabu amallee wal bira hin qabu akkireefu baananii amminallee bira hin qabu wal jaalala malee akkuma booranaattu akkuma booranootu hagalata haa durii gurraachoon fuune jechaan dudduuba sodaannaafi habarraatu areefu qarwara durii adura harka qabuutu irraa kunnee lakkine kana dudduuba irra sodaanne naqa hawwatan dhaqaniif sodaanne sun tagaabasu markaga alaanaatu gaaf guyyoo obba gaa.